Waraana 12,000 qabatanii dhaqan irra aananii injifannoodhaan cabsanii boojuu guddoo takkaa seenaa Islaamaa keessatti hin argamne, amwaalan kathiira wa xaa'ila, qabeenya guddicha dhibbaatamaan gaalaa fi re'ee oofanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhufanii laga kana qubatan. Rasuulli naannoo kana qubatan, nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu. Waadi Jucraanaa bakka jedhamu kana dhufan. Jucraanaan Masjid al-Haram irraa kiiloomeetirii 20 fi 25 jidduudha. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Laga isin argitan kana, lafa isin argitan kana, gaarreen isin argitan kun seenaa Islaamaa keessatti bakka guddaa qaba. Laqad marra sallallahu alayhi wa sallam min hadha alwaadi. Laga kana keessaan gaara kana biraan dabra Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hijiraa Rasuula irraa waggaa 8ffaa gaafa Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam Makkata al-Mukarramaa banuudhaaf waggaa 8 booda Rabbi injifannoo guddicha waraana 10,000 lafa sochoosaa dhufan, biyya Makkaa seenanii mushrika kuffaara Qureeyshii irra aanan. Injifannoo guddaa Rabbi isaanii kenne. Guyyoota muraasa booda, bu'ayd fathi Makkaa, waqa'at ghazwatun tusammaa ghazwata Hunayn. Akkuma fathii Makka irraa bahanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waraanni seenaa tokko argame. Lola Hunayni jedhan ka Rabbiin Qur'aana keessatti suuraa Toobaa keessatti wa yawma Hunayn jedheetiin Rabbi irraa dubbate. Waraana ummata Hawaazinii fi warra isaanii wajji tokkoomee Rasuula Rabbiitiin lole, warra gosa qabiilatu Thaqiif, Rasuula Rabbiitiin lola irratti banuu murteessan. Hunayni jechuun taqa'u bayna Axaa'ifi wa Makkaa. Makkaa fi Xaa'ifin jidduutti argamti. Bakkeen man dhaabbataa jiru kun immoo Jucurraanaa yookiin Jicraanaa jedhama seenaa keessatti. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waraana 12,000 Makkata al-Mukarramaa irraa bahanii gara Xaa'if qajeelan. Osoo Xaa'if hin gahin lafa guddaa tokko jira, lafa laga bal'aa Hunayni jedhamuun beekama. Warra Hawaazinii fi gosa qabiilatu Thaqiif achitti walitti dhufan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Waraana 12,000 qabatanii dhaqan irra aananii injifannoodhaan cabsanii boojuu guddoo takkaa seenaa Islaamaa keessatti hin argamne, amwaalan kathiira wa xaa'ila, qabeenya guddicha dhibbaatamaan gaalaa fi re'ee oofanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhufanii laga kana qubatan. Rasuulli naannoo kana qubatan, nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu. Waadi Jucraanaa bakka jedhamu kana dhufan. Jucraanaan Masjid al-Haram irraa kiiloomeetirii 20 fi 25 jidduudha. Namni wayita Makka irraa bahee garana dhufu harka mirgaatti Arafaa gatee iddoo kana dhufa. Iddoon kun bi'iriitu jira, eela bishaanii. Eela san Nabi Muhammad irraa wadda'atan sallallahu alaihi wasallam. Masjida warri Makkaa irraa harramatu, miiqaata warri Makkaa as bahee irraa harramatee gara haramaatti achi deebi'u, Nabi Muhammad sunnaa kaa'e sallallahu alaihi wasallam. Ji'raanaa kanatti seenaa hedduu ta'e. Seenaa Ji'raanaa ta'e keessaa seenaawwan babbareedaa ka garaa nama raasu, imimmaan nama keessaa harcaasu. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, warra akkaan isaan jaallatu, ka gaafa ilmi namaa isaan gate isaan simate, warra Ansaaraa wajjin taateen seenaa iddoo kanatti ta'e. Rasuulli waraana 12,000 qabatanii waadii Hunayni keessaa bahanii wayita iddoo Jucraanaa kana dhufan qabeenya guddaa gaafa san iddoo san keessaa argatan qoodan Rasuulli. Faqassamahaa ala al-Arabi wa qabaa'ili Quraysh, gosa Qureeshotaatii fi warra Araba naannoo kanaa qofaa qoodan. Walam yucxi lil ansaari shay'a, ansaaraaf waan tokko hin kennine Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. فوجدوا في أنفسهم شيئا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. warri ansaaraa Nabi Muhammaditti rifatan, garaa keessa dhokfatanii, nuti dhufnee Madiinarraa isaanii wajji lollee kuffaara Qureeshiitii fi warra Hawaazin, warra Thaqiif ka isaaniin fuuldura dhaabbatee isaan loluun namni cabsee lole nuhi. Wasuyuufunaa taqxuru min dimaa'ihim, dhiiga isaanii sayfiin teen haga ammaa irraa qoorree irraan gogne. Osoo dhiigni isaanii sayfii keenyarraa hin gogin warra laffaatii qabu nu dhorkatee Nabi Muhammad akkamitti jaraa qoodaan qalbii warra ansaaraat miite. Dubbiin tun hasaasamtee namu sagalee gadi qabatee warra ansaaraa keessa facaate. Rabbi Nabi Muhammadii haa araaramu jettee ijoolleen ansaaraa. Warra isaatii kennee nu dhorkate jedhanii haasofni babal'ate. Amma Nabi Muhammad ganda isaatti waan galeef waan dhufee bakka isaa dhufeef jaraa kennee nu dhorkate jennaan dubbiin tun Sa'd bin Ubaadaa seente gara qalbii isaa too'inaan taa'uu dadhabee faqaam ka'eetiin Nabi Muhammad dukkaana xiqqoo takka keessa jiranii itti seene yaa Rasuula Rabbi jedhe. Warri Ansaaraa qalbii isaanii si cabanii jiranii dhageessee beektaa jennaan. Alaa maadhaa maal irratti qalbii na caban jedha Rasuulli. لأنك يا رسول الله أعطيت العرب والقبائل عربا في قص الدداتي قبينيا حنين الرا أرقت قود فتي ولم تعطي للأنصار شيئا ور أنصاراتي هما هنكنني كناف رفتني Ati hoo warra rifate san keessa jirta moo warra rifatin warra natti hin rifatin san keessa jirta moo warra nan rifate san keessa jirta yaa Sa'adi jedhee Rasuulli. Wa ana umru'un min qawmi anillee ummatuma kiyya keessaa nama tokko ree jedhee Rasuula Rabbiitiin sin rifadhe jecha adaba dhabe adaba dhaba jechaa saalfateeti. Anilleen ummatuma san irraa tokko yaa Rasuula Rabbi jedhe. Maarree waan naa gootu dhale. Naadi fil hayyi itti lallabii ummata san. Warra ansaaraa qofa ijmac lii fi haadhihi alhadiira hadiiraa tana keessatti waliin naa qabi jedhani. Hadiiraa jechuun bakka mukaan marfamee re'ee fi loonii fi gaala keessatti eegan. Iddoo tanatti warra ansaaraa qofa walitti naa qabi jedhan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Sa'd bin Ubaadaa ol bahee lallabe. Nama ansaaraa tokko nan bifne walitti qabee rasuula rabbi dhaqee qom faqad ijtama'u ol ka'i yaa rasuula rabbi jarri wal gahanii tataa'anii si eegaa jiranii. Dhufa Nabi Muhammad caalaan khalqii sallallahu alaihi wasallam fawaqafa alayhim isaan irra dhaabbatanii maqaalatun balagatni ankum yaa warra ansaaraa jecha tokkottu nama keessa deemee isinirraa na gahe wajidatu wajadtumuuhu alayya laaluu wahii keessa keessanitti akka isin narrifattantu dhagahe. Maaliif waan san gootan yaa warra ansaaraa yaa warra madiinaa jedheen rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Faqaaluu yaa rasuula Allah yaa ergamaa rabbii jedhaniin ol ka'anii namoonni gurguddaan nuti namoonni gurguddoo warra ansaaraa keessaa manguddooleen nuti waa hin jenne. Namni dubbiin afaanii baatee waa jedhan ijoollee xixiqqoo dargaggoota tana. Jarrillee ka jedhan waan biraatii miti ati qabeenya guddicha Hunayn irraa argatte Arabaa fi gosa naannoo kanaa hundaa qooddee warra Ansaara warra Madiinarraa dhufe kennuu didde. Tanuma sirrifatan yaa Rasuula Rabbii ijoollee dhammoo ka dubbii san jedhe jedhanii hin kijibanillee akkasuma dubbatan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam takka akkana cal'isanii mataa ol qabatan achi ilaalanii warra Ansaaraatiin gaafa ani Madiinaa isin bira dhufu facaatanii turtanii anatu wali isin qabe. Hiyyummaa keessa turtaniin anaan Rabbi isin duroomse. Kafartanii Rabbii keessan wallaaltanii anaan Rabbii keessan beeytani. Gosaa fi gandaaf lagaa wal qooddanii wal cirtanii wal fixaa turte anaan Rabbi isin tokkoomse. Tana narra laallattanii jedhan. Qaalat warri ansaaraa hundi isaaniitu alminnatu walirasuulihi walfadlu kabajni ulfinni sharafni kennaan badhaasni ta Rabbiif rasuula Rabbii nu kennani. Eeti yaa rasuula Rabbii sadaqta sadaqta jedhanii ijoolleen ansaaraa hundi isaaniitu hin callisan. Rasuulli warri ansaaraa illee ni callisan. Ijoolleen ansaaraa alaa tujiibunanii deebinaan kennitanii jedhanii rasuulli sallallahu alaihi wasallam deebinaa kennaa malee jedhanii. Maadaa nujiibuka yaa rasuula Allah maal jennee si deebifna yaa rasuula Rabbi wanni jennee si deebifnu hin jiru jennaan wallaahi osoo deebinaa kennitanii waan isin jettan anuu hin beeka anuu isinii jedhuu jedhanii rasuulli bakka keessan bu'ee isinii jedhuu silaa deebiin isin naa kennuu qabdan yaa rasuula Rabbii gaafa ormi si ari'e nutu si simatee si qubsiise gaafa hiyyummaan nu seente nutu si duroomse gaafa biyya keetirraa baatee kophaa hafte nutu si marsee ummataa fi biyya sii ta'e. Silaa deebiin isin naa kennuu qabdan kana jedhe Rasuulli. Sharaf, tawaadu, salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, ulfina kabaja isaan ilma namaati qaban, haqaa fi mirga namaa eeguu keessan Rasuulli sallallahu alayhi wasallam silaa hayxi dubbii ka isin naa deebisuu qabdan kana ture. Yaa warra Ansaaraa, ana qofaa miti ka waa isinii godhe. Isinii gaafa ambi na ariite, gaafa ormi na ari'ee narraa mulqe jiru, isintu fuudhee ofin na qabe. Gaafa qabeenya dhabee ilmi namaa hundi na dhorkate, isintu qabeenya naa tahe. Gaafa biyya keessa dhaladhe keessaa ari'ame, isintu biyya naa tahe. Biyyaaf biyyeellee isinitti gale. Silaa deebiin isin naa deebisuu qabdan kana siin taane jettee jettanii naa deebisuu qabdan ture jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Jennaan warri Ansaaraan callisan. Wallaahi jedha Rasuulli Rabbii, lubbuun tiyya dubbiin jireenya kiyyaa hundi harka isaa jirtuun kakadhe. Law kuntu, osoo ka ta'u taate naa mijatee, walawla alhijra, hijiraa biyya irraa godaanee fi dhabe malee, lakuntu imra'an min al-ansaar, silaa nama tokko ka isinirraa warra Ansaaraa jedhamu keessaa ta'a, warra Ansaaraa ta'e. Silaa ani ummata Ansaaraa jedhameetiin moggaafamuu barbaada jedha Rasuulli, hijiratu na dhoogga malee. Allahumma irhami al-ansaar, yaa Rabbi warra Ansaaraati rahmata godhi, wa abnaa al-ansaar, ijoollee Ansaaraatiif illee yaa Rabbi rahmata kee naqiif, wa abnaa'i abnaa'i al-ansaar, ilmaan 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 isaanii hanga sadaffaatitti rahmata keetti naa roobsi jedha Rasuulli. Wallaahi law salaka annaasu waadiyan, osoo ilmi namaa laga tokko karaa tokko deeme, ilmi namaa addunyaa kun guutuun gara tokko qajeele, wasalaka al-ansaaru waadiyan, warri Ansaaraa laga tokko qajeele, an silaa ka ilma namaa san hunda dhiisee karaa keessan qabadha. Qabeenya amma isin dhoorkadhee isin na dhoorkattan jettanii narratti ilaaltan tana miti. Mee waa isin gaafadhu jedhe Rasuulli. Yeroo asii kaanee gallu, yeroo namni re'ee fi hoolaa guuratee gara mana isaa galu, isin Nabi Muhammadiin fudhattanii yoo Madiinatti galtan kamtu madaalama jedhe? Re'ee fi hoolaa fudhatanii galuumo ana fudhattanii Madiinatti naan galu? Wayita namni mana ofiitti deebi'u re'ee fi hoolaadhaan galutu irra kabajamo, ana fudhattanii, ergamaa Rabbii fudhattanii gara mana keessanii yoo deebitan? Anaa fi gadhee jiruu duniyaa xiqqoo qabeenya meeshaa muraasa tanaaf jettanii walitti hin madaalinaa. Ani osoo danda'e ilma namaa hundarraa adda bahee isin taha. Yaa Rabbi, ijoollee Ansaaraatiif, warra Ansaaraatiif ilmaan ilmaan isaanii keessallee barakaa naa kaahi jedha Rasuulli. Yoo isaan akkana jedhan, ijoolleen uummanni Ansaaraa guutuun gaggaragalee hundi isaaniitu mataa isaati. Imimmaan gadi naqee haddeenni isaanii kun guutuun imimmaan hin bulluqaahi jedha. Ridwaanullahi alayhi. ثم انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسولي صلى الله عليه وسلم ol ka'anii deeman. Warri Ansaaraallee ol ka'anii adda faca'an. Akkasidha seenaan. Gaafsan Rasuulli warra reef islaamummaa seenaa jiru, warra iimaanni qoma isaanii keessa gadi hin seenin, warra eega islaamummaa seene inji isaa asii achi facaatu akka inni tasgabbaa'ee gad dhaabbatuuf, warra kaleessa islaamummaa dhufeef qabeenya kennan akkuma isaanuu jedhan sallallahu alaihi wasallam. Warra akka Ansaaraa ka iimaanni jismii isaanii qeensarra haga rifeensaatti ol guute kan ammoo wa wakalahum ilaa iimaanihim wa islaamihim, islaamummaa fi iimaana isaanitti achi erkisan Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Warri Ansaaraa quufanii garaan gahatanii dubbii isaanii qabeenya akkasitti lafa guute. Gaafa Ansaar gaafa Hunayn irraa dhufan, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wayita Hunayn irraa dhufan, ummanni Qureeshii warri kalee islaamummaa seene, warri baadiyyarraa dhufe, warri tiksee kun gaala isaanii Rasuula Rabbiititti marsanii, gaala, "Yaa Rasuulallah, waan har'a argatte nuu kenni, qabeenya har'a walitti qabde nuu qoodi," jedhanii. Rasuul osoo gaala isaanii dhiiban gaala Rasuulli Rabbi yaabbatan qoree kana fakkaatu kun qoree kanatti Rasuula Rabbii dabsan. Rasuula osoo oofan, osoo oofan, gaala wajjin qoretti achi darban Rasuula. Fooxaan isaan uffatan qoreen ol fuutee rarraafte. Wallaahi jedhan Rasuulli, osoo waan haga qoree kana baay'atu dachaa kanaallee qabeenyaa fi re'ee fi hoolaa qabaadhe isinii kennee garaa keessan gahee, thumma laa tajiduunii bakhiilan, silaa garaan kiyya isinii gahee waan barbaaddan argattanii, silaa gaafa san akka andonyan tahin guyyaa san na bartan jedhe Rasuulli Rabbi. Andonyummaan qabuudha Rasuulli. Qabaadhe, silaa osoo qabaadhe isinii kenna. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam, "A'xuuni ridaa'i," fooxaa tiyya tararraafte qoreen fuuteen irraa naa fuudhaa jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Qoree irraa as na harkisaa jedhan fooxaa. Fooxaa uffatanii gaala isaanii oofanii kutan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam iddoo kanatti iddoo gaafa san Rasuulli akka Rabbiin gubbarraa jaalatutti qoodan. Waan amrii shari'aatti rarra'u Nabi Muhammad in huwa illaa wahyun yuuha. Ajaja Rabbii malee hin hojjetan. Iddoon kun iddoo seenaati. Galgala san aduun gadi dhiitee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam umraa harramatanii masjida kanarra galgaluma san ittajaha ila alka'bati shariifa gara ka'baa qajeelanii umraa godhanii galgaluma san iddoo kanatti deebi'anii ansaarota isaanii fudhatanii ganama wayita lafti aduun baatee subii salaatan kallattimaan gara madiinaa isaanii ansaarota isaanii wajjin qajeelan. Achi booda waggaa 2 fi guyyaa 82 booda duniyaarraa deeman.